Tanii gargar. Yaa akhi an kitaaba akkanaa kanaan dhaqu garaan nan danda'u amma nin hinaafa gisee akkasi firoo jarki. Wallaahi hanga isaan wal jaalatan addunyaa tanarra namni takka wal hin jaalatu firoo fi seenan Waan ajaa'iba firoon itti wal keessan na jaalatan. godhe moo guyya meeqa osoo waan nyaatin hin taa'e suuraa sana argee subhaanallah. Waan itti jirta qashtii Ummata taaptaap godhan wanti bira balanseessanii taaptaap hin gootanii. Laa wallaahi hin shakkin firoo. Firoo hin shakkin firoon kiyya mu'addabaa obboleessa wajji guddatanii. Please wal sobuun maal barbaachise umma Firaa'ol? Qabu soddaa. No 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 hin jedhin akkasi. An ammallee giseen suuraa san yaadadhe akkatti onneen tun na dhaatti yaa isumaa na yaadachiifte yaa ah. Paaradiis obboleessa be siif eegaa jira seenaa. Maal taate? Laa jechuun ni jiraami namni ammaan tanaa fira obboleessa jechaatuma wal galaafata. Na galaafate yaa durriyyeen kun. Ummata tap tap godhaa mee nama 200 seesanii tap tap hin gootan. Miti miti. Nuyi nu ka beeynu obboleessa amma jarri lamaan obboleessa jechuun akkuma obboleessatitti caala. Jarri garaa tokko haa dhalatuu dhaban malee jarri akka obboleeyyaniititti wal ilaalanii deebi'ee harma tokko hodhanii guddatanii. Ayyee aba abaaboon san maali bara abaaboon san guyya meeqa irrii bana kutte ummata ispinchaadhaggii naa banaa uu. Abaaboon Ta jilbiifatanii olii kannan san maali ayyee. ta obbolummaati. Obbolummaa abaaboo olii kannuu jira maal sobde mee osoo hin arguu maal sobde obbo. Obbolummaati. Maal? Dhiisi kaa walla. Dhiisi. Bar nin gubadhe. Saaraa. Ummata taaptaapii naa godhaa maal. Miti miti hin dhaarin hin sodda teetumaa. Eshi akkan hojii mee abshiirru hojii ittuma na jajjabeessuu. Jira wallahi alhamdulillah. Ummata maaltu isin kofalchiise si baraan gubadhee bar ummata bar Su'uudiin Kaayiroo na fakkaattee bar suuraa san gisee argirra torbaan tokko yaadhu nan godhu nyaata amma nan gubadhu jiru anumaaf dhiisa isin garuu ni qossaa jala teessanii. Eessa isa Isin mee amma taap taap isin godha taap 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 Hin taap isin dhaarin hin godha. dhaarin obboleeyyan. Ishi ifuman jajjabeessa yemea ta garaa malee. Laala. Qanii dhufte agarsiisi bakka. Ayyee. Anuu hin dandeenye haadha. Hmm? Ati xinna fakkaattaa ni nama haftee. Jara na bara nama guddaadha. Isin maal isin ummata warra as jalaa kun bee jaalaltii daa'ima irraa naman qabdu dhugumatti. Akkamitti seenaa jaalattee intaloo daa'ima maal godhuu deemta? Maal isin jechuun maal jechuun? Jaalalti fana gooytaati bar. Garuu dhugumatti gizee seenaan guddattutti birati dulloomte. Uff ammaan tana hamilee na cabsin kaa akkanatti. Anuu wanni tun yaadara taate. Dhuguma sin jedha biroo harree. Baroo baran dhuguman jaaladhe. Si dhugatti wanni tun na yaachifte garuu. Dhuguma An amma umriin jaaladhe. kiyya amata 20 isiin amata 3 gaafa isiin amata 15 geessee heeruma geessetti an amata 35 khalaas. Dulloome wantaa ta'uu hin danda'u. Mushkilaa baadeen. Mee ummata amma isin taaftaaf asirri godha. Waa'een tiyyaa tun anuu na dhibde. Intala teenna jaarsatti hin heerumsiifna amma. Isin lakki naan yaadne jaarsummaa isii qofaaf yaaddanii ayi. Ani faraqesiitiin jaarsoomee bar. Yaa Rabbii kiyyaa. Laa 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 laa. Yaada mallas. Gaabbinee jirra nuu. Ummata dhugumaa. Hay. Yaa moome honola. Eessa jirtaati? An Suudi Arabiyaan jira. Waan nufi maalitti kiyyaa maraati. Amma Suudi Arabiyaa keessa dubaran hin dhabdee amma karaa Kaayiroo kana hawwaa jirtaati. Kaayiroo biyya jaalalaa jenna. Uff. Fadhii malee dhaqee bara nan walaa akkanan taan seene yaa gubadhe. Nama afaan hin beekne jaaladhe. Maa kofal? Wayyoo wayyoo. Warri komentii kunis na kolfise. Firoon seenan jaartii firoo jedhan. Obboleeyya, wallaahi dhuguma isin. Antanaan na gubaa bar, wanni hirriba na kute umma firaa ol tanaa bar. Yaa boo, suuraa san gaafa ilaalee naa ka'ee hukkinan eegale kun ola. Nyaanni natti hin goru. Rabbi jaalala akkanaa isiniif haa kennu, akka jaalala akka firoof seenaa kana. Xiyyatu maali, koppiidha? Fagoo jirta, akka qanii dhuftuuti firoo naa eegu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Firoon durri jedhaa taa'e. Wal fakkaattani, mee eessa wal fakkaan wal fakkaattan jedhan. Barnaaf seena baananii bara irra guddaan siif seenaa wal fakkaattan naan jaa uummanni kun. Ah. Mee sirri nu laali. Gurraachummaan Mee sirri nu laali, sirriitti akka nu laali. Wal fakkaannu. Seenaan keenya diimtuudha. Soddatti baateeree. Maal jechuun? Wal fakkaattan. Anis diimaadha, barbadoo keessan jira malee. Silaa daasporaa ta'e diimuma. Amma ati badoo haa dhuftee si hojii eeydufi. Inshaallah. Fiqiriidha, maal gooti, jaalattee dirqama harka keessan kan nasiisetti. Seenaa anu jaalattee jenna, jaaladhee jettee berisiillee. Eega ammaan tanaa akkuma ajaja warraa dhaga'uu dhiisu jirti jaani. Yaa saatir, yaa rabbii kee nuu qajeelchi intalateen. Jiran aslii maaliif waamtan? Hadaraa aslii natti waamima. Amma gisa soddaan dhufe miira keessan galachuun ni sassaalaa, soddaa sharra share gootanii soddaa natti waamina. Urme firaaruu zigaa liiduutti hin jira. Seenatii maal jechuu akka Kana taphannee baanaa sodaatin, anuu sodaadhe, soddaa keenya soddaan soda jedhani. Soddummaa dhakaatu jirtanii har. Namni biraa namni. Jiran speed challenge tanaa baname amma. Si nama 300 as tetteessanii speed challenge naa banne maali? Galatoo. Malee qabeetti. Abaaboo abba furnaa kan nama. Galatoomaa wallah. Gurbaa 500,000 yoo qabaatte, 500,000 uummataa jechuudha. An naggadaaf hin deemu bar. Yaa warra komentii kanaa, yallaahi. Warri komantii nu gubee bar. Riim Abiib Riim dhuftee galatooma. Ati ka asliitii uummata warrummaan ati ka asliitii jettan kun ammoo. Afaan na qabu yaatan, afaan na qabu yaatan malee isin takka bu'aa naan qabdan nu saatattaa. Siboogis lama namoof deemtu ormaa faraa. Yoo olii waliin na godhu. Tap tap godha mee mata, tap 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 godha. Seenati. Maali wal sobuun maal barbaachisa? Aan akka kaanitti gubadde nama afaan hin beekne wajji. Mee isin warri suleeti maali maal jettan kun, mee ifirra dhaabaa laala, mee ifirra dhaabaadhaati nama afaan hin beekne tokko jaaladha, nama isin hin beekne, amma sila amma seenaan dhuftee suliyyee naan jette ni fayya. Garuu immoo amma haala kana jechuun jaalala karaa tokko nama miti dhugaa. Seenetti. Amiin. Fatiyyee ishee. Atummaan asli fakkaattaa. Bilaash waliin fakkaannu bar soddaadha. Yaa komentii. Komentii. Tap tap godhaa jallisaa. Ilmoo baabaa akkamitti fuudhan? Isaan jaadhagaadha. Wayyoo wayyoo. Ummu Firaa'ol, ati amaanaa jabeessi gaa hadaraa. Amshir amshir. Seenetti. Waa takka hin taatu. An uummata bar fadeetiin miti bara uummata anuuf ittiin qaanfadha bara isin isin galuu qabdu, ati hin qaanfattu, daa'ima akka hojjaattu jettan kun. An amma mataa kiyyaaf ittiin qaanfadha, maaliif jee if goggodeetii miti, garuu dirqama malee. Jaalalti sun falagoytaa jee baanan sanii amma dhugaa natti malee beekaa if goggodhutti hin jiru. Ollaa miti ummata. Ni jirta onnee walakka. Mee tap tapii godha. Allahu Akbar. Warra saddaatiin kis lama mammoo kana baa. Oh. Dhuguma seenaa jaalatee bir mucaa. Ati dhugaa sitti hin fakkaattu mi amma? Warri dhugumaa jirtan. Laa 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 laa. Mustahiil hin fakkaatu. Oh. Oh, Mee wallahi jedhe dhuguma ummata wallahi jedhe maal anumarraa dhugaadha. Maaliif yaa warra koomentii? Bakka soddaa deemi, guyyaa biraa walitti deebinaa, soddaan soda jedhani. Ishi galatoon. Uy uy uy, sorry, dagadhee erge. Akitti. Ni jirta onneetu uff yaa numa nuuf kela. Way numa nuuf maali warra soddaa akkasii gaaluun subhaanallah. Laala onneeti jalaa laamela laala onneeti jalaa gubadhe wallahi gubadhe gubadhe gubadhe. Mudhiin na jeta gisee warra soddaa kun dhufee bar. Way jaalala tana moo. Ni jirta onneetoo walakka. Ayizoo yaa taammiru waramoo. Wallahi jee kun kijiba, wallahi ummata kijibatti hin jiru. Onneen akka na dhaatti mee akkamitti isin hayyee gaafa masa fuudhu silaa isin garsiise, wallahi onneen akka gaa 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 bar na galaafatu jiru, durriyyeen Suudii na galaafataa jiran yoo durriyyeen Kaayiroo galaafatame bar imimmaan kiyya waggi meeqaas raafate. Wayne wayne wayne, isin as jalsiisanii sanuu kan kara lamaan nama hoosiftan. Seenatii na jaalatta dhugaa moo? Yoo olii waliin nu fade tu waan hin oolle, yoo firooma teenya fade waan hin oolle, fira ta'uun naafi seena wanti hin oolle waan hin oolle. Seenati maal jechuudha? Barra kannee fikirii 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 bara kana yaa ha gubatee beeka bar balaawwan miidhaa isa. Seenaan baa jirti. Godhi mee rabbii si kanna. Godhi rabbii hafe. Sin jaaladha jechuudha. Ha? Ani ummata. Qilee seeni maarree jimma. Qilee seeni deemi. Kolkoloo. Maal jechuu? Hay hay hay. Namni seenaa wal dhaaluu barbaada akkam? Maal ishee min isin hin qabu isin? An kitaaba kana tiyyaafuun hin qaba. Seenaan guddachuu waa xabbasuun qaba. Mana seenaa. Akkana hin jedhin, safuudha akkana hin jedhin. Ilaalchi. Sule, soddaa keenya. Wayyee. Jirtaa? Jira kunoo soddaa keessa yaa'u soddummaa afaan goggogaa tana goggoytuma soddaa soddaa ha fakkeenya tokko naan kannin. Fakkeenya maalii sii kennin egaa? Situ aarsaa erga malee ree. Hoo. An duba aarsaa argeetin jira, aarsaa meeqan kafal, imimmaan meeqan buusee bara. Sin dabbaru ati sheemii sin qabu. Maal goona wala? Imimmaanitti maal goona nu jette. Dhugaatti mucaa sabii jaallatte mati. Maal si kafalchiise? No. Waa'ee jaalalaaf qobla maaltu fide? Namni hin jiru. Maali boo, mucaa waggaa 3 maal haadhattii koo rabbii jedhi. Maal rakkatte? Chiikii biyya keessan jirtu. Chiikiin hin jirtu Suudi Arabiyaa tana chiikiin marraa hin jirtu marraa hundi jechuun gurguddoo. Lakkii. Chiikiin achi jirtu achirraa haftee bakka biraa fa'i gahattee hoo maasha Allah babbareedduu buskuta buskuta ambaashaa kana. Shiikummaan hin jirtu. Seenatti maal? Ila amma Suudiin jiraan. Ati dhugatti eessa jirta? Saudii Riyaadii. Dhugaa moo? Osoo takka ta'eetis hin jirtu nuti akkatti asii Kaayiroon Suudiin nu fakkaatu jirti. Ee kunoo nurra dabartee mucaa waggaa 3 jaallatte baqqaati. Yaa subhaanallah. Waa rakkannee. Waa rakkannee fiqirii tanaa yaa. Waa rakke. Asii nama abbaa hin beekne jaalannee rakkatu jira. Qoy egaa maaliifi jaarsa seenaa janajjanta naan jedhaaran? Si janajjaneeraan? Laa. Maal tokko na jaa? Ijoollee asii naan jetti. Ummata isin kitaaba kaa kaawwattanii zananuu bulchiinan facaasinaa usaa tattaa. Ee, anaaf seenaa walitti hin businaa. Seenaa jechuun ana kan obboleettii tiyyaati. Inni immoo anaa soddaadha. Tana fuudhii jechuun jiranii kam? Maal egaa ani immoo siin ta'u ree. Seenaa sii Maal? kennineerra. Mana Seenaa tokko deemaa. nama lama jaallachuu jechuun maal jechuudha? Seenaa harka kanaan narraa fudhataa harka kanaan naa kennitan isin maal wal sobuun maal barbaachisa? Hayi hayi. Asii mucaan reedii xabbasaa asii jettanii mucaan reedii abaaboo kannaa fi ansi kanneen afaan gogogaa soddaanan jettan. Samiira. Mucaan reedii. Maali tun jechuun barri. Silkaa butatanii isaa. Durriyyeen na galaafatte yaa faranjii. Sule I miss you. Mee ummata namni 200 as teessanii ka tap tapii firta kan goone maal bu'aan teessan tap tapii godhaa kaa wayi. Maal intala laalu jirtan moo? Abaaboo 200 amma hadaraa abaaboo 200 naa kanna. Abaaboo fir 2 ummata naa kanna isbijaanan kee irratti. Abshiirii. Abaaboo takka tafe abaaboo takka abaaboo tokko si deeqaan hin dhumannetti. Ishee galatooma galatooma ummata jaalala ummata fikirii. Fajiri ati eessa jirta dhugatti? Jordaan. Ee gaatanan jiraa mi barfaatee Saudi Arabiyaan jirtuun jee baran duraan. Mee amma jala ispeechana karan naa kannaa miyyoo tana isiniif qaxaaqqannaa yaa akhi. Takkaa shamarree qaxaaqqanne soddaan keessanii. Ni jedhaa guys tap tap godhaa na qabaa jira ree. Ani Suudiin jira. Maa sobda feenati? Hin jirtan tokkoo keessan hin garra. Kalee akkam naan jedhe dheengadda moo yoom qasliin akkam naan jedhe hiriyaa tee nyaattee fixxee naan jedhe Saudi Arabiyaa keessa jirtu. Ani amma isin anumarra dhugaa amma faranjiin tunuu dhugaa nan seetan amma isin jechuun abadan dhugaa nan seetan mee isinii boo'eetti isin garsiisa moo mee akkamitti dhugaa nan seetan kan na dhibeera. Gizee hunda numa sobda numa sobdaa. Feenati isin amanu yaa. Hokka isaanis si amana. Waalaikum salaam warahmatullahi. Taphni natti mul'ataa hin jiru saa. Maal ati shabakaan qabdu kam shabakaan keessi qaqqabaa jira. Nabil thank you Boonaa. Naaf dawwalameeti bar naaf dawwalamaara. Janaa janaadha. Boonaa galatoomi Nabil thank you amma reef taphni natti mul'ataayyuu. Ummata na moosisaa egaa ammaan tan. Hadaraa hadaraa na moosisaa. Qixaanni beektee ni jira. Kuman ree qixaatiin kumaani. Maali kumaani. Kuma eenyuun naa nu kan na du'a nuti. Ishi ishi. Guys tap tap hin goone akkam akka tiraakii akkas na qabaa jira bara. Bara siyyuu si qabaa jira bara. Baqa kana qofa taphanna ishii. Ishi shabakaan keetiin dalagu ayya. Okay ishii galatoomi ishii hin badinii. Ishi qaalii too. Mushkila. Ni jirti. Nu fedhe waan hin oolle. Ummata. Mee tap tapii godhaa mee ammaan tana isin. Ummata.